qabda hayyuu keenya gaarii nagayuma qabda hayyuu keenya gaarii si arguuf hawweetiin dhabe takka sabrii siifi namni biraa jaalatti gargari qeerroon jaalalatee akka dhufte heri dura maqaa kiyyaatillee na bari ammattiin abdi dura maqaa kiyyaatillee na bari ammattiin abdiitti dhaloonni dadari awwaday biyya gootaa awwaday biyya hayyootaa biyya bilisummaaf kaate akka mana barnootaa ummanni kee gaariidhaaf urri kee jannata wayyaa ummata awwaday garaa koodhaana goota yaa warra awwaday ummata gammada qeerroon lubbuu kannee bilisummaa yaada misooma biyyatee akka bishaaniin madda meeqaa'if wareega bargabrummaa diddaa yaa iddoo dhaloota jaarraa abbaa gadaa yaa iddoo dhaloota Joor Mohammad Musaa Oromoodhaaf kan Joor Mohammad Musaa Oromoodhaaf kanne yaa saba koo nuti badhaasaa harkanne Joor gaafa miidiyaa fanuuf qabsotteene jarri yoo gaddellee nuti ni gammanne wayoo soonaa taatee lubbuu joorii kanne meeqa akkana jaatamni koo mirkaane wayyaa ilma Mohammad waan nu seentee onne wayyaa ilma Mohammad waan nu seentee onne gaafa qabsoof kaatee oo wal yaadachiifne qilleensa Oromiyaa nu bilisoomsine waan ati jette ta'e anu hin irraanfanne aadaa Oromoo tanatti hawwiteen nagayaa fi fayyaan baay'ee wal jaalatte nagayaatu fayyaan hin fuudhaaf kadhate fayyaan hin heerumne waggaa 4 turte fayyaan hin heerumne baru waggaa 5 turte eega OMN hawaasaaf dhaabbate nagayaa fi fayyaan fuutee wal galfatte qeerroo hajaamu hangafaaf argatte lammaa fi abiyyi itti dabalatte Oromoon hayyuudha wayi namaa gadi Oromoon hayyuudha wayi namaa gadi wanni ati haateef bilisummaa ati takkaa dogoggorteen seenne gocha badii qulqullu sammuun tee waan gaariidha yaatti yaa joor Oromoonni sirraa qaba abdii rabbi addummeetti akka joor Mohammadi si abdannee jirra eega rabbii gadi waa'ee siyaasaadhaa isa qatiin talu roorroo saba isaa dhaabbateetti ilaalu hin beeku alagaa inni dheessee galu warra wareegaman maatii isaanii ilaalu saniif dhufte hayyuu eenyu ati jaalu barati qabeenya Oromoo cufaati rakkoon takka hin jirtu haalli nageenyaati akkuma gaafa dubbii abiyyiiti hin agarree qeerroon lubbuudha kanniti keessattuu teefaan ta'u hiikkas taati yaa ilma abboodhaa suma dura baati Bartilaawu Amboon handura qabsooti warri gincii ibidda qabsiisan diinatti dambidoolloo hirriiba dhorke barseeratti dadarni gugguisa lubbuutti dhibiyeeti biyyi wareegamni guddaan baateetti keessattuu hawwataa lubbuu nammeeqaati niin dhagaan dura seenaati jetteeti nu dhufteetti simanne nuti Nitorkii keenya namuusi jaalate wayyaa Joor Mohammad namuusi jaalate osoo ati qabsoof lafaa ka'uu baatte maastar pilaaniidhaaf warri karoorfate silaa jarri har'a waan barbaadu urgate miidiyaa nuu dhaabee namuutu barate badhaasa Oromoo haateetu madalte mantiisa qabsootiif baga keenya taate wanni nu jarri nu haayaa turan akka malee mirga keenya kaafnaan qeerroon guyyaa kalee jaan Oromootaaf biyya bobbojole warra nama saamuu jara akka qamalee qeerroon biyyattii gubiyya jaara malee gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche joorkaas barbaade gabrummaatti cichee qeerroon tokko taanaan gurrii alaabbiche lammaa mimmidiktee jarree babbattache Abiyyi Ahmadis goolii itti galche satteet duwwaadhatti gadaan biyya bulche cunqursaaf gabrummaan hedduu na hammaatte jaarraa fi walakkaa waa hedduu raawwate nu majjeesa nama waan ifii gaafate handura xiyya rakka mana jaarrate keessummaan an bulchu yoo aduun nadhiite rakkoon kara hundaan natti heddummaate bakka mataa hunda jarri qaqqabate lafa abbaa irratti qabana jaarrate waan tanaaf furmaanni
isaati. Yaa warra hawwataay baga gammaddanii isin laaluu dhufe joorii fi qeerroodha ammas jaalallini isaan sadeen kana maaliin gaddaaftanii akkasumaati yooniif gallaaltanii tokkummaa fiddanii irra kaa'attanii gabrummaa ibidda jalaatti shittanii annisi baqatti fayyaan danfinaanii gammachuun soogidda itti naqattanii nagaya fiddanii qeerroodhaan walitti garagalchitanii horiin Oromiyaa itti buufattanii Qoriin Oromiyaa itti buufattanii warqee fi albuudaan ammas tuqattanii bilisummaa tana kuttanii nyaattanii. Wayyaa Oromiyaatu wayyaa harmeeti jamaaliif na dagatte yoomuun irraan fodoo kan na guddifte akka bishaanitti harmana luysifte harmee duuta kan kee firaashanaaf goote tanteetii agabtee garaa koo qubsite harmee gaafiin qaba maaltu si mudate ama 50 jidduun na dagatte onneen tee finfinne kalee sirreente niti obar namni itti onnee jite ol kaateen dhaabbattu yoo kaleen tuqamte dhukkubtichi hamma osoo fal argate haakima nageessaa Oromiyaan jette. Way qeerroon numa goota garaa hodhaa na goote biyya dimbilisomtaaf lubbuun ammee qaalaatte qilaasa akka qoonxanitti hadarfatu tuffatte xiyyitii irra butu wallee jabbiiteete boombii haaraatti bannaan bishaan fuula dhaqatte osoo qilaa yeroo buute dhagaa boombii godhatte dhagaatu qilaa cabsee duraa raajii taate aayyoo qabsoof kannite garaa tabbataanii ta'e qeerroon falma jabaattee wayyaannee nuus sodaatte leenji isaan eenyu gahaa inni dhugaa gaafate kijibni rakkateeti jireenyitti dhiphate hanniti bala dhabnee jooree isumaa dhalatee. Oromiyaa tiyya bara arra joorii na dhaga'u jiraami. Oromiyaa tiyya intala dubraati adeema qacalee xiqqoo guntuutaati tanamuu jaalatu naaf fuudha jeeti qaadhimaan isiidhaa tokko lamaa miti isiin hagaan garuu ta Oromoodhaati samii bararulleen arguu qabiraati. Akka ija biddeenaati nuti heddomminne. Akka ija biddeenaati nuti heddomminni hankala batee baroo emmi'enni Oromiyaa tana ammaatis kibaabni jaarraa fi walakkaa dheegatti gichani meerkuurii dhaweetii danfaaf tolfattani finfinneen saafaadha keessa kaa'attani afaan Oromootiin walitti dubbattanii bilisummaa tana kuttanii nyaattanii. Duraan bilisummaan barnee jabsamte naaf himte deengatte na wajji haasoyte sabni gadaa qabu osoo na fudhate qeerroon Oromoodhaa kaateeti falmatte nagayaa fi fayyana na wajji dhufte jaalalli xiqqishoo nu jalaa dhibooyte ammoo numaa wajji gattee ishee qubatte nama furii akkan ol kee dhaabbate isaan ni heerumna namuu murteeffate fayyaan qeerroon bara jettee walii galte nagayni dhufteetiin lammatti heerumte jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte bilisummaa kaatee eega joor heerumte aruusni finfinnee boolee keessa taate. Duraan bilisummaan barnee jabsamte naaf himte deengatte na wajji haasoyte sabni gadaa qabu osoo na hidhate qeerroon Oromoodhaa kaateeti falmatte nagayaa fi fayyaadha na wajji dhufte jaalalli xiqqishoo nu jalaa dhibooyte ammoo numaa wajji gattee ishee gubatte nama furii akkan ol kee dhaabbate isaan ni heerumna namuu murteeffate fayyaa qeerroon bara jettee walii galte nagayni dhufteetiin lammatti heerumte jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte bilisummaan kaatee eega joor heerumte aruusni finfinnee boolee keessa taate. Mais Amile Mujahana Giada. Shop. Yaa joor keenya silaa haadhuma sidalte. Yaa joor keenya silaa haadhuma sidalte. Guy tokko dhungadhee na wajji haasoyte. Isiin takka ta'uu garaa koona nyaate. Osoo akka rifeensa kanaa heddummaate. Akka keetii kana dachii toorra guutte. Barsilaa bineeyyiin taate achi buute. Lubbuun too harmeete harkuudha na feete. Niin dhufanaaf jiin gaafanaaf mijjate.
baate footootiin afkanni yooniiti qabaatte wayti laagui tokko ijjinaaf agarte wayti laagui tokko ijjinaaf agarte tayaa hayyuu keenya haadhuma si dhalte yaa joor keenya sila yaa joor keenya sila haadhuma si dhalte guyyaa tokko dhungadhee na wajji haadhoyte isiin takka ta'uu garaa hoona nyaate osoo akka rifeensa kiyyaa heddummaate akka keetii kana dachii toorra guutte bartilaa bineeyyiin taate achi buute lubbuun too harmeete harkuudha na feete niin dhufanaaf jiin gaafanaaf mijate footoo siinaaf kan dhiyooniifi qabaatte waytilaa guyyi tokko ijjinaaf agarte tayaa hayyuu keenya haadhumatti dhalte. Gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka gamni keenya meeqamee yaadamni harka joorkeen roobi lamma doktoora biyyikaa hedduu nurra turte jaarraa fi walakkaa goolii itti galchan warra kudha takka. keeyyata tokkichaa kan haadha deebuumi mee hamileen gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka gamni keenya meeqamee yaadamni harka joorkeen roobi lamma doktoora biyyikaa hedduu nurra turte jaarraa fi walakkaa goolii itti galchan warra kudha takka. Qeerroo Oromoo naaf godhaa dhiifama. Yaa obboleeyyan kiyya naaf godhaa dhiifama. Joorjaa deetiin ture ani hanga ammaa dhiifama naaf godhaa takka ittiin marama. dhaamsan itti marame mucaan ammaa Jawaaritti maramee wal gallakkisuu hidan Jawaaris isa jaalata baay'ee itti marame lameen isaaniitiif waamilee ayyee tasgabbaa galatoomaa yennaani warreen naamusa eessaa jirtan isinis galatoomaa isiniin jenna ayyee kanatti gara sagantaa deebina jirtaniifi